ሰላም ሰላም ጋይስ እንዴት ናችሁ? የገኒ ጉዳይ ያሳሰባችሁ ገኒ ድናለች። ይሄው ተሽሏታል፣ እግዚአብሔር ይመስገን። ፓስፖርቷ መጥቶላታል። ሰርፕሪዝ አደረግናት። ሰርፕሪዝ ገኒ ምን ተሰማሽ? nama lubbuudha beektu akkuma jennullee paaspoortii ishee haaromsineeto guyyaa 7 keessatti nu qaqqabe kunoo har'a kennineefi jirra kunoo tarsaastee keessa baasaa jirti ilaala የሷን ፎቶ እስከሚያድርስ አው ገኒ ነች እግዚአብሔር ምንም አይልም። አይዞሽ በጋ ገመት ዱጋ ባየደስ ምጀደ በጋ ገመት እንግዲህ ስለሷ የተጨነቃችሁ ሁላችሁም እንግዲህ ገኒ ፓስፖርት ይዛለች። አሁን ቪዛዋ ስታርት ይደረግላታል። akkam nagaa jirtu ijoollee Oromoo nagaa keessanii jirtu qaaliiwwan koo qimamiiwwan koo qaalii mana madaamii suwiitiiwwan koo jirtu har'a isin galatoomsachuu dhufe viidiyoo kee kana koppiliin naa godha Beerut irraa Saawud irraa Dubaay irraa Chaarjaa Abdaabirraa ijoollee mana madaamii keessa gola madaamii keessa hojjettan garraamiiwwan koo qaaliiwwan koo har'a maqaa keessa yaamu dhufe maqaa keessa danda'ee yaamu walumatti qabeetan isin galatoomsachuu dhufe waan isin naa gootan taarikii isin naa hojjettan seenaa isin naa dalagdan waan isin na bira dhaabbattan gaafa makkoo gaafa rakkoo na bira jirtan hunda keessan galatoomsachuu dhufe viidiyoo kana waan biraa isin barbaadu koppiliinkii naa godha bicha koppiliinkii bicha laayikiin barbaadu komentiin barbaadu koppiliinkii bicha naa gootan tokko yata isin jammara rakko amma deemu dubbachuu deemu kana jechuudha. Obboleettii teenya Gannii Horoo dhukkubee ture dhukkubee mana yaalaa seentee turte ummanni Oromoo karaa tiiktokaanis gargaaranii turanii galatoomaa isiniin jechuu barbaada karaa kiyyaanii karaa kootiin immoo jiijii gargaarsa isinaan jedhanii nagaafatanii hayyee jedhee waatsaappii guruppii hidhee akkaawuntii Imaaraatii osoo hin taane akkaawuntii Biraazarii yookiin obboleessa Gannii irratti gargaarsa ijoolleen mana madaamii maqaan isaanii dhaamee hin xumuramne kan hin beekamne malkiin isaanii eenyu akka ta'e kan hin beekne ishee isi anuu kan hin beekne waan qabanirraa hirmaatanii fi birrii Itoophiyaa 100 naannoo 800 yookiin 80 akkas guurameefi ture birrii Itoophiyaa jechuudha. Warroota kana garuu suuras waraqaa isaaniitis Ganniifis sheer godheetan ture gammeefis sheer godheetan ture garuu ijoollee mana madaamii qimamoota kana garraamiiwwan koo kana namni tokko galatoomaa isintu nu galche jedhee namni akkaawuntii Itoophiyaatiin birrii galchisan gadi bahee ijoollee tana galatoomsatti tokko hin jiru hangarraatitti jechuudha. Ani immoo tiijiin keessan karaa Amaaratiin ijoolleen Amaaraa 2 karaa Sooyyee yookiin Kiloree Oromootiin nama lamatu birrii Itoophiyaa 7,700 naa galche maqaa tiijitiin hundi nama guruppii kanatti kan hidhe ana waasaappiidhaanii namni waan gaarii gaafa hojjetu hin yaamamtu gaafa waan hamaa hojjetamte yaamamtaa suni I am underside now to ani har'a naa galee jechuudha. Gaafa namni waan gaarii hojjete hin yaamamtu gaafa waan hamaa hojjette garuu tokkoffaratti kan yaamamu siidha. Ijoolleen mana madaamii keessa jiran garraamiin maqaan isaanii yaamamuun barbaanne Beerut irraa 7,000 asii gamanaa walitti guuranii maallaqa kan akkaawuntii sitti irratti birrii 100 Itoophiyaaf 800 naannoo akkasiitti galee waraqata kana gara sadeenifuu ergeetan jiranii garuu jara sadeen kana ebaluu kenna jee maqaa isaanii suuraa isaanii ergeeffan ture namni waan ijoollee kana irraa dubbate tokko hin jiru. Anaani haadhoowwan koo qaaliiwwan koo anis ni jira tiijiin keessan gaafa rakkattan koottaa na dubbisaa lakkoofsa bilbila kootii warroonni na gargaaruuf na gargaarsa ijjattan na bira dhaabattan anis waan isin qabuun hamma hiyyootiin koo asitti muramutti isin biran jira duwwaa 5,5,8,7,21,65 waan barbaadan isiniifan qalma ani tiijiin keessan maaliifiin gaafa rakkoon wajjin oolta waan ta'eef. Abshir bira jirra waan namni jee nagayni gargaarsa si obboleettii kee lafaa kaafadhu jettanii warri keessan nagorsitanii waree namaa dhiisii obboleettii kee akka bakka ciiftuu si kaastu ta'i naan jettanii na bira dhaabbattanii mallaqa kana na gargaartan yaadan na gargaartan ani tiijiin keessan isin galatoomsachuu dhufeerra. Ayyaam isin jechuun mataa koo kana gubbarra jirtu jechuudha ijoollee mana madaamii mataa koo kana isin galatoomsan isinan beeka anatu isin beeka. Waan isin naa gooltan kana rabbitti isinii kennani namni homaa si fayyadu obboleettii kooti namaaf miti kan kennite waaqayyo bakka kana fuuta san itti isinii haa deebisu rabbi nagaan haadha keessanitti isinii haa galchu rabbi nagaan waan rakkattanii rakkoo tokko
nama Oromoo dura isin hin dhaabin. Rabbi bakka kana fuuta san itti isinii haa guutu. Waaqayyo namni quba isin hin qabne sun Rabbiin mana keessatti quba isin haa qabaatu. Wareen nama faayidaa hin qabu, jechi nama faayidaa hin qabu, jechi Waaqayyo mana keessatti haa qubatu. Ija Oromoo dura isin dhaabin. Kanarra maal barbaadarree ebilu maqaa keessa yaameef hin ta'u bara. ውድ ተመልካቾቼ ቪዲዮውን አረጅም ያለው ይቅርታ አድርጉልኝ እና በቲጂ ስም ገኒ ሆሮን ያገዛችሁት ሰዎች በኦሮምኛ ሳይሆን በአማራ በኩል 2 3 4 ልጆች በኔ ስም በአካውንቷን ያስገባችሁ እህት ወንድሞቼ በጣም ነው የሚያመሰግነው። ዛሬ ከልቤ ነው የሚያመሰግናቸው። እግዚአብሔር ችግር አያጋጥማቸው፣ የሰው ፊት አያስቆማቸው። ጌታ የተባረከ ምግብ የተባረከ ገንዘብ ያርግላችሁ እላችኋለሁ። ቪዲዮዬን ኮፒ ሊንክ ሼር እንድታረጉልኝ ደግሞ በትህትና ጠይቃችኋለሁ። ወዳችኋለሁ። ዮሚው ኢሲን ጃለተም ቶድ ጆሌ መነ መዳኒ ዮሚው ወር ገርጋሳ ከነረት hirmaattanii boositan ዮሚው ኢሲን መታኮ ጉበረ ጅርተን ነሙ መቃ ከሰ ነው ዳው ባት አለቲጂን ከሰ የደደበለ መቃ ከሰ ና ደደበለ መቃ jaallatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota fayyiseetu kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti dhageenyi koo kan jaalalaa isiniif haa baay'atu isiniin jecha har'a viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turu nuufinaadha. Viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe akkuma beekamu obboleettii teenya Ganni Oroo dhukkubsachuudhaan torbee 2 dura mana yaalaa galteeti kan jirtu. Haa ta'u malee har'a bahuudhaan mana yaalaa keessaa bahuudhaan dhukkuma isheetiinis akkasumas immoo rakkoowwan ishee tokko muddateen dhukkuba ishee wajjin wal qabsiisuudhaan gargaarsa uummata Oromoo kana uummata gaafatanii jiranii. Haa ta'u malee gargaarsa ishee irratti namoota baay'eetu tola ooltummaa oolee isaan keessaa obboleettiin keenya waraqaa eenyummaa biyya Dubaay kan hojjisiifte Aggaaroo kan jedhamtu nama baay'ee tola ooltummaa Oromoo kanaaf ooltee akkasumas Mubaarak Musummaatilee nama baay'ee gargaarte kan taate ishiillee Ganniillee waraqaa eenyummaa biyya Dubaay keessaa diraamaa 9,000 nan erga jechuudha waada galuudhaan hojjisiistee fi kan jirtu yoo ta'u akkasumas uummanni immoo gargaarsa godhee fi paaspoortii ishee kan jalaa bade moo jalaa gubateedhanis kennu har'a obboleessi keenya baqqeen hojjisiisee guyyaa 7 keessatti harka isheetiin ga'ee jira. Akkasumas immoo obboleettii teenya hiriyaa ishee kan taate kan yeroo baay'ee jaalala jibba keessa jiraatan Tigisti Iluu gama YouTube gama WhatsApp isheetiin ijoollee tokko 10 tokko 5 tokko 20 gurmeessuudhaan hiriyoota ishee walitti qabdee akka Ganni qarqaaran gargaartee akka qarqaaran kan taasifte isheen illee hiriyoota ishee walitti gurmeessuudhaan Ganni qarqaarsiifteeti kan jirtu. Isheenis guyyaa har'aa hiriyoota ishee kan ishee wajjin dhaabbatanii hiriyaa ishee gargaaranii gargaarsifte naaf galatoomadha. Isin mataa kiyyarra jirtanii baay'een isin galateeffadha na boonsitanii galanni keessan uma hin qabu jettee dhiifama sagaleen naannoo kana jira. Isin galateeffattee jirti. Haa galatoomtu Tigisti Iluu. Tigi Iluu dhugaa waan baay'ee tola ooltummaa baay'ee hojjette hin beektan gaa sooshaal miidiyaa kanarratti akkaataa isheen itti Gannii fiddee waan isheen irratti raawwatame isma hundaa dhiistee guyyaa Ganniin dhukkubsattu imimmaan ishee lulaastee ishee faana dhaabbattee ishee wajjin taatee uummata hunduratti baatee uummata kadhattee fi wajjin gurmooftee ofii qarqaartee qarqaarsistee namoonni akkanaa kun immoo galateeffamuu qaba. Namni akkasii kun galateeffamuu qaba. Haa ta'u malee jechuudha. Ani jechuudha wanti na ajaa'ibe obboleessi keenya gammee akkasumas Ganni Oroo rabbi ishee fayyisuun jira duraan durseeti ijoolleewwan jechuudha tola ooltummaa isaanii oolan gargaarsa isaanii oolan gadi baanii galateeffachuun dirqama isaanii ta'a. Obboleettii teenya egaa dhukkubni kun soba ta'ee birriin kiyya na haa deebi'u jette gammeen viidiyoo ishee waraabee obboleettii san yeroo birrii deebisuuf galatoomii hinosii deebisee jedhe. Garuu jechuudha kuni maal agarsiisa warra waan deebise agarsiisu osoo hin ta'in obbolaawwan keenya mana madaamii keessa hojjetanii shanti beetii dhiqanii osoo maatii biyyaa qaban osoo naannoo isaanii rakkataan jiru osoo naannoo isaanii dhukkubsataan jiru Ganni cinaa dhaabbate akkuma kan deebistaniif san galateeffattanitti warra immoo isinii kennee isiniif hafes galateeffachuun dirqama. Asirratti uummanni komii qaba. Kanaafuu jechuudha warroota isin gargaare warroota tola ooltummaa isin tole
galateeffachuun dirqama keessanii kuni dhaamsa kiyya akka fayyiseetitti anan isin jechaa jiru. Kanaafuu hundi keessanuu jechuudha warroonni qarqartan waaqayyo gooftaan isin haa kennu bakka baaftan jechaan dabalee isiniif haa kennu warroonni fudhattanii immoo jituu ittiin fayyitanii waaqayyo fayyina siif haa kennu namoota san immoo galateeffachuu hin dagattinaa isiniin jedha. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhe isiniif dhiyaadha asumarratti xumura viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu nagaan naa turaadha iddoon dogongoratti dhiifama.